Waaqayyoof galanni haa ta'u. Dubbii isaan Waaqayyoo gara keenya dhufeera karaa obboleessa keenyaadha. Hafuura qulqulluun guutamuun barbaachisaa akka ta'e keessumaa bara kanatti hafuura qulqulluun guutamuun barbaachisaadha. Hafuura qulqulluudhaan yaada foonii mo'achuu danda'a namni. Humna hafuura qulqulluutiin seexana mo'aa. Raajonni darbanis isaan dhaabatan ammarraattis ismaan malee waan kan biraan ta'uu hin danda'u. Dhukkuma amma yeroo dhiyoo asitti jalamaa asitti mul'ate kanaanii biyyi lafaa kufaatii gadhee keessa galteetti. Hafuurri Waaqayyoon jijjiiramnaan immoo zeeroorraa jireenyi namaa amantiin namaa duwwaarraa ka'ee ol gara Kiristoositti amma guddachuutti dhufaa jechuudha. Kanaaf humna Waaqayyoo argannaan ayyaanni Waaqayyoo namaa dhufnaan hafuurri qulqulluun namaa dhufnaan namni gaddaramnaan wanti hundi isaa hin gaddarama. Salphaatti ka'a. Salphaatti dhaabata. Waggaa baay'ee fudhata miti. Yeroo yartuutti ka'a. Kanaaf qopheessina. Kottaan kadhannaa. Kanaaf waldaan kiristaanaadhaa humna qilleensaa kana to'achuudha dubbii Waaqayyootiin darbe immoo ifachuudha. Isa qilleensarra taa'ee isa ijaa hin argamne kana isaan wal'aansoo gooti jechuudha. Kanaaf wal'aansoo goona humna qulqulluu arganne. Qilleensa baasanu biraa kana ifanneenaan lafa jirutti fayyinni ta'a. Humna hafuura qulqulluu hidhadhu waldaan kiristaanaa. Humna hafuura qulqulluu hidhachuuf dammaqi dhaloonni hin rafin. Kadhadhaa isinii kennamaa jedhamee caafamee jira. Warra isa kadhataniif hafuura qulqulluu kennaa. Luqaas 11:13 irratti. Bara baraan jajami. Bara baraan eebbifami. Bara baraan ol jedhi. Bara baraan mo'i. Bara baraan ulfaadhu. Bara baraan ulfaadhu. Ilmaan namaa fayyisumsi toleera. Wanti nuyi isin miidhuu hin danda'u jetteetta. Marrataarra, torbaan qabaarra, aangoo diinaa hundumaarra hin ejjettu jetteetta gooftaa. Haboo ijoollummaa, haboo mucummaa, ijoollee kee waan nu godhatteef, dhiiga kee waan nu bitteef, galanni siif haa ta'u ilma Waaqayyoo ulfaadhu. Galata siif laanna, galata siif laanna ulfaadhu. Tokkicha ilma kee waan nu laatte waan biyya lafaan laatteef si haa galatu. Hafuura qulqulluu galanni siif haa ta'u. Qulqulleessaa waldaa kiristaanaa, qulqulleessaa amantootaa galanni siif haa ta'u. Dhuguma biyya lafaatti bifa kan goote, bifa badee kan deebiftu ulfaadhu. Humna hafuura qulqulluu akka ati warra dhaggeeffataniif laattuufi. Humna hafuura qulqulluun akka ati nu dibduufi. Biyya lafaasa hafuurri hamaan irratti mo'ee keessa jirra. Waldaan kee kana keessa jirti. Sabni kee kana keessa jira. Humna diinaa jalatti qabamanii, harka seexanaa jalatti qabamanii, baay'een harka seexanaa jala galanii qabamanii jiru. Waan barbaade irratti hojjeta. Yoo barbaade hin ajjeesa. Yoo barbaade bifa isaanii balleessa. Yoo barbaade jireenya isaanii, qabeenya isaanii balleessa. Hin argita uumama kee kana furuudhaaf, uumama kee kana hiikuudhaaf ilma kee ergiteetta. Karaa ilma kee gooftaa keenya Yesuus Kiristoos immoo hafuura akka fudhannuuf, hafuura akka fudhataniif eeggadhaa jetteetta. Ilaa yeroo kana hafuura kee qulqulluu nuu ergi. Hafuura kee qulqulluu waldaa keef, ijoollee keef, amma kan si dhaggeeffataniif humna hafuura kee qulqulluu nuuf haa dhufu. Ambara booddeetti foon qabeessa hundumaa irratti nan dhangalaasa, hafuura koo nan dhangalaasa akkuma jette. Sanyii nama hundumaa irratti nan dhangalaasa akkuma jette. Maqaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoos yeroo kana nurratti dhangalaasuuf jaalala kee haa ta'u. Isa ergamoota irratti gadi bu'e. Isattiin dibde. Ergas sammarraatti isattiin dibaa jirtu. Isattiin raajota kaasaa jirtu. Isattiin namoota kaasaa jirtu. Yeroo kana dheebonneerra. Dheeboteera sabni kee. Dheeboteera sodaa jala galee, rakkina jala galee, dhiphina jala galee, dhukkuba koronaa jedhamu kana jala galee. Sabni kee dheeboteera. Yoo gooftaa dhugumaan humni dhukkuba koronaa jedhamu kun waldaa kee dhokseera. Humna kee dhoksuuf ka'eera. Kanaafuu humna kee, humna hafuura qulqulluu yeroo kana maqaa Yesuusitti nu ergi. Maqaa Yesuusitti humna hafuura qulqulluu saba keef ergi. Kan inni ittiin humna kana mo'atu, kan inni ittiin humna mineessa kana to'atu, humna hafuura mineessaa kana kan inni ittiin to'atu, isa waldaa kee cufe kana kan inni ittiin to'atu, kan inni ittiin cabseera darbu, humna hafuura kee qulqulluu ergiif. Saba keef humna hafuura kee qulqulluu ergiif. Kan dhiphataniif, kan qoramaniif,
kiristaanotaaf amma yeroo kana biikeetti amadaa kan jiran dhagaa kan jiran ergaa kana amadaa kan jiraniif hafuura kee qulqulluu isaanii ergi maqaa ilma kee Yesuus Kiristoosiin ergiif irratti dhangala'u walii waaqarraa ol waaqarraa humna hafuura qulqulluu irratti dhangala'u ol waaqarraa humna hafuura qulqulluu yeroo kana addunyaa kana irratti dhangala'u maqaa Yesuusiin dhangala'u saba kee irratti dhangala'u humni kee humna hafuura qulqulluu irratti dhangala'u kottu si barbaanna kottu dachee keenya kanaaf si barbaanna lafa keenya kanaaf si barbaanna biyya keenya kanaaf si barbaanna yaa gooftaa dhugumaan kottu si barbaanna saba karaa hundumaa dheebotaa ta'e kanaaf saba karaa hundumaa jireenyi isaa itti hadhaa'e kanaaf ati jireenya namaa hin mi'eessita humna hafuura kee qulqulluu ergiif humna hafuura kee qulqulluu ergiif humna hafuura kee qulqulluu ergiif hiiki humna hafuura kee qulqulluu saba kee dhufu humna hafuura kee qulqulluu nuuf dhufu saba kee irratti dhufu saba kee irratti dhufu saba kee irratti dhufu maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin guutamaa yeroo kana dhaggeeffachaa kan jirtan ilaalaa kan jirtan maqaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin humna hafuura qulqulluutiin guutamaa humna hafuura qulqulluutiin guutamaa isa isin xaxee jiru yeroo kana maqaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin humna hafuura qulqulluutiin isinirraa kan cabe haa ta'u isin hidhee jiru isinirraa kan cirame haa ta'u hidhaansaa isinirraa kan cirame haa ta'u kan cirame haa ta'u maqaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin yeroo kana humni seexanaa hafuurri seexanaa isin hidhee kan jiru isinirra buufatee kan jiru hafuurri jawwichaa humni jawwichaa isinirra buufatee kan jiru maqaa Yesuus Kiristoosiin humna hafuura qulqulluutiin kan rukutame haa ta'u isinirraa kan rukutame haa ta'u sammuu keessanirraa namummaa keessanirraa firoota keessanirraa dhukkubsataa nama keessanirraa yeroo kana maqaa Yesuusiin kan rukutame haa ta'u kan rukutame haa ta'u kan rukutame haa ta'u du'aan namummaa keessanii haa fayyu du'aan harka keessanii haa fayyu du'aan miilla keessanii haa fayyu xaxamaan miilla keessanii hiikamu humna dhukkuba koronaa kanaan hidhamtanii kan jirtan as biyya kana keessa biyya Itoophiyaa kana keessa biyya Oromiyaa keessa Finfinnee keessa akkasuma biyya Afrikaa keessa akkasuma guutummaa biyya Eeshiyaa keessa akkasuma biyya Awurooppaa keessa akkasuma biyya Ameerikaa keessa Kanaadaa keessa Awustiraaliyaa keessa biyya Hindii keessa biyya ardii namni irra jiru hundumaarra dhukkuba koronaa kanaan qabamtanii kan jirtan maqaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin yeroo kana dhukkubi kun isinirraa godaanu isin maqaa Yesuus isinirraa haa cabu maqaa Yesuus isinirraa haa cabu maqaa Yesuus isinirraa haa cabu fayyaa nagaan isiniif haa ta'u nagaa kan dhabdan jireenyi keessan nagaa kan dhabe namummaan keessan nagaa kan dhabe bultoon keessan nagaa kan dhabe gaa'illi keessan nagaa kan dhabe hawaasi keessan nagaa kan dhabe jireenyi keessan nagaa kan dhabe hafuura sodaan waanjoo namaatiin waanjoo sodaachisaadhaan kan nagaa dhabdan maqaa gooftaa Yesuus isinirraa haa cabu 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 dhibeen adda addaa isinirra kan ga'e kan rakkattan kan dhiphattan kan qoramtan battala kana maqaa gooftaa Yesuusiin gaddatti kan jirtan maatiin gadditan nami keessan kan dhukkubsatu yeroo kana harki Waaqayyoo yeroo kana gara keessan dhufu afurri Waaqayyoo yeroo kana gara keessan dhufu hidhaa keessa jirtan keessaa hiikamaa maqaa Yesuus Kiristoosiin humna hafuura qulqulluutiin inni Phexrosin mana hidhaa keessaa baase isin haa baasu inni Phaawulosiif Sillaasiin baase isin haa hiiku galgala kana isin haa hiiku hiikamaa gooftaa nu milladhu garba kee milladhu ijoollee kee milladhu humna dhukkubaa kana immoo haa cabu maqaa keetiin dhukkubaa koronaa jedhamu kun maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin ammaa jalqabee maqaa Yesuusiin bakka jiru kan rukutame haa ta'u kan rukutame haa ta'u kan rukutame haa ta'u kan rukutame haa ta'u kan rukutame haa ta'u. Humna maqaa Yesuus keessaa ba'een dukkanni biyya kana dhaalee jiru dukkanni addunyaa kana dhaalee jiru irreen koronaa vaayirasii irreen dhukkubaa ammaa kaasee maqaa Yesuus hojjetaa Waaqayyootiin rukuteera
rukuteera, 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 rukuteera maqaa Yesuus Kiristoosiitiin. Du'aaf ergamaa du'aa, gooliif ergaasaa, wareershinii diinni gadhiisu, golfaa diinni gadhiisu, dukkana diinni ittiin mataa namaa rukutu, dukkana ittiin diinni abjuu namaa rukutu, addunyaa kana si'a takkaa balbala ishee kan cufe, ilmaan namaa si'a takkaa kan manatti ol galche, waldaa Waaqayyoollee kan cufe. Yaa du'aa meerre alfiin kee, yaa Si'ool meerre fokkorsuun kee, ilmaan kee Si'ool keessaa kan yaafatte, jawween biyya lafaatti hafuura kee baafattu, hafuura dhukkubaa kan baafattu, yeroo adda addaatti bifa adda addaa kan jijjiirtu, waggoota 3 dura Iboolaa jettee addunyaa kana sodaachisaa kan turte, Afrikaa raasaa kan turte, dhibee kaanserii, dhibee asmii, dhibee adda addaa ilmaan namaatti naqaa kan turte, amma immoo bifa jijjiirrattee koroonaadha jettee kan addunyaa kana rakkinatti galchite. Humna maqaa Yesuusiin si gubeera gubadhu. Humna maqaa Yesuus keessaa ba'een si gubeera gubadhu. Straateejiin ergamaa kufee, mul'anni ergamaa kufee, inni biyya lafaa kana seerratti Waaqichi bara si'anaa, gufuun hojii gaarii, diinni ilma namaa, inni biyya lafaa kana to'atte, si gubeera dhiiga Yesuusiin gubadhu, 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 gubadhu maqaa Yesuus Kiristoosiitiin. Humna dhiiga oolichaatiin ba'aa biiftuu amma lixa biiftuurraa, kaabaaf kibbarra qilleensarraa lafarraa, humna maqaa Yesuus keessaa ba'een dhibeen kun yeroo gabaabaa keessatti addunyaa kanarraa kan bade haa ta'u, kan bade haa ta'u, ameeni kan bade haa ta'u. Humna dhiiga oolichaan, humna dhiiga oolichaan, dhiiga oolichaa dura kan dhaabatu hin jiru. Si'ool dhiigicha dadhabe, balballi Si'ool dhiigichaan cufame, duutiif mootummaan du'aa dhiigichaan mo'ame, Si'ool hirkaa qulfiin kan fuudhame dhiigichaan. Warra dhiigicha balbala irratti dibatan ergamaan du'aa bira darbe, amma immoo toloota bira darbuu duwwaa miti. Mandaraaf magaalaa toloonni itti baay'atan biyyi nagaatti jiraata dubbiin Waaqayyoo waan jedhuuf. Humna maqaa Gooftaa Yesuus keessaa ba'een nan ajaja. Ba'aa irratti, lixa irratti, kaaba irratti dhiiga oolichaa nan facaasa. Dhiigni waggaa 2000 dura dhangaleessuun har'as bulluqaadha. Har'as fayyisuuf, har'as oolchuuf, har'as gargaaruuf humna qaba. Humna maqaa isaa keessaa ba'een, humna dhiiga oolichaan du'aaf aangoo du'aa irratti nan dubbadha. Koronaa vaayirasii irratti nan dubbadha bomucummaanaaf kennameen. Humna dhiiga oolichaan sirratti nan dubbadha. Hin fixxu kana booda ilma namaa boolla tokkotti hin naqxu. Qilleensaan kan dabartee nama fixxu hin dabartu, kana booda daangaan sitti godha. Yaa qilleensa of tuulaananaa ammasitti dhufteetta, kanarra garuu hin dabartu jedhe Iyyoobiin. Qilleensa keetti dhaa, galaana keetti dhaa, qilleensa of tuula keetti daangaan kaa jedhe. Dhiiga Yesuusiin daangaa sitti godhe galgala kana. Dhiiga Yesuusiin ergamaa kee dha'eera. Dhiiga Yesuusiin istiraateejii kee dha'eera. Dhiiga Yesuusiin ergama kee dha'eera. Guutummaa addunyaa kanarraa seenaan kee dhokatu. Seenaan kee dhokatu. Koronaa vaayirasii macci waaqarraa sitti ba'eera. Daboon waaqarraa sitti ba'eera. Loltuun waaqarraa hiriiree sitti ba'eera. Guutummaa addunyaa kanarraa maqaa Yesuus Kiristoosiin daguugame badi, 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 badi. Humna dhiiga Yesuusiin badi. ሃሌሉያ! እግዚአብሔር ተዋጊ ነው፣ ስሙም እግዚአብሔር ነው። የሰልፍና የድል ባለቤት እግዚአብሔር፣ ሰልፈኛው ጦረኛው እግዚአብሔር፣ ያለ ጦር ያለ ሰራዊት ድልን የምትሰጥ እግዚአብሔር፣ በእሳት የምትመልስ የነቢያት የሐዋርያት አምላክ፣ ዛሬም ያው የሆንክ ክንድ ያልደከመም አላረጀም፣ መንፈሲ አላረጀም፣ ስሜ ያው ነው። ድንቅን ትሰራለህ። ከሰማይ በታች ምልክትንና ድንቅን ያደርጋል። የዳንኤል አምላክ ያድናል፣ ይታደጋል። ከሰማይ በታች ድንቅንና ምልክትንም ያደርጋል። ታው ዳሪዮስ ንጉሡ እንዳለ ታድናለህ፣ ትታደጋለህ፣
ድንቅና ምልክትን ታደርጋለህ። የእስራኤል አምላክ ሆይ ዛሬም አምላካችን የወርቅ ክንደ ብርቱ እግዚአብሔር ያው ጉልበት ያው ነው። ዛሬም ኢየሱስ ክርስቶስ ትላንትም ዛሬም እስከ ዘላለም ያው ነው ስለሚል ቃል አንተ ያው ነው። በታላቁ በስም ጉልበት በታላቁ ኃይል ሞትን ድል ባደረገው በክርስቶስ ኢየሱስ ሞትና ትንሣኤ ይህንን የጠላትን ሰልፍ እቃወማለሁ። ይህንን የአጋንንትን ጉልበት አፈርሳለሁ። ይህንን የደዌ ጉልበት አቃጠላለሁ። በናዝሬቱ በጌታ በኢየሱስ ስም ይቃጠል፣ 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 ይቃጠል። የተዋጊውን ጉልበት ውጋ፣ ያስጨናቂውን ዘንግ ስበር ተብሎ ተጽፏል። በናዝሬቱ በኢየሱስ ስም ያስጨናቂውን ቀንበር ሰብራለሁ፣ የተዋጊውን ጉልበት እወጋለሁ። በኢየሱስ ክርስቶስ ጌታ ስም ተወጋ። በመንፈሱ ሰማያትን ውበትን አገኙ፣ እጁም ደግሞ በራሪቱን እባብ ወጋች ተብሎ ተጽፏል። በኢየሱስ ደም እወጋለሁ። ተወጋ፣ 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 ተወጋ። አንተ ዘንዶ በኢየሱስ ስም ተወጋ። ሲወራነ ብኔስኩ ወራነሜ ሲወራነ ወራነሜ ለዋታንች ወራነሜ ቦፍቲ በረዱሪ ወራነሜ ቅሌ ሰራ ወራነሜ ለፈራ ወራነሜ በአራ ወራነሜ ልጠራ ወራነሜ ካበራ ወራነሜ ክበራ ወራነሜ ጎል ያርፈኒ ወራነም ሆምነ ዲጎልቻን ሲወራኔራ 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 ለዋታንች ቦፍቺ ሲወራኔራ ሲወራኔራ ከነፉራ ባፈቱ ከንደደቢ ባቱ ከረኪነ ባቱ ከንኩበ ባቱ ህርበ ዱአ ከን ባቱ ወራነሜ ሲወራነ ሬንዳ ለባባባባባ ያራላባስ ወራነሜ ሲወራኔራ ወራነሜ ጎል ያርፈኔ ወራነሜ መቃ ኢየሱስ ሆምነ መቃ ኢየሱስ ኬሳ በኤን አርዲ አውሮፓ አርዲ ኤሽያራ ካናዳ አውስትራሊያ አሜሪካ አፍሪካ ጉቱማ ኢትዮጵያራ አንጎን ኮሮና ቫይረስ ኢስ ደመሰሰራ ደመሰሰሜ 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 ኮሮና ቫይረስ ኢንቀበመኔ ከንጅራን ከነቦዳ ከንዱነ መቃ ኢየሱስ ነጃጃባሴራ ፈያ ከነቦዳ ከትፉፌና ደምነ ዳንጌሴራ መቃ ኢየሱስ ዳንጋይ akkasuma goole arfanii araaraatii fi ilaalaa kan jirtan mana teessanii kan jirtan hidhamtanii jaamtanii kuftanii cabdanii kan jirtan lafa sagaleen kun itti dhagahamu ajajeera bilisa baa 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 aangoon seexanaa keessa iyyaa baa ajajeera iyyaa baa ajajeera iyyaa baa garaatti galtee kan nyaattu humni qorichaa mataa irratti kan hojjetamte xibaarri digimtiin mu'aartiin aangoon seexanaa ergamaan hafuurota budaa بوادو كان ركن لبابل تو كان ركفت سينا جيسا كان جت الربا كان نوت سيجير ايا با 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 كيسا ايا با امنا مكا يسوس كيسا بين اجاجير لفجرتني وتعالى كا سرير وتعالى كا كرانشي دربدا كا مرتدا چافدا كا امنا ديغا يسوس Hallelujah. Wow. Amen. Jesus goftar eda. Jesus goftar. Amen. Samoy wajim moy reda. Hallelujah. Hallelujah. Melafo jiru jiranne dille kenya goftar tagesne. Hallelujah. Jirta mati gofta ko te solfina ragute. Surra qajeelumma kee gonfolfina uffatte gooftummaan kee guddaadha mootummaan kee dadhabu baarandumaa jiraata dulloomte sirraan darbu jirta mati gooftaa koo teessolfinarra guutte
surra qajeelummaa kee gonfolfina uffatte gooftummaan kee guddaadha mootummaan kee dadhabu mee jirta jedha la wajjin mee jirta mati gooftaa koo teessoo ulfinarra guutte surra qajeelummaa kee gonfolfina uffatte mee gadi jedhaati mee gooftummaan kee guddaadha mootummaan kee dadhabu barandumaa jiraata dulloomte sirraan darbu kanaafuu gadi jennu mee gooftaadhati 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 mootiidhati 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 gooftaadhati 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 mee ofirratti boonsisaa mee gooftaadhati gooftaadhati mootiidhati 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 mee gadi jedhaati jirta mati gooftaa koo teessoo ulfinarra guutte surra qajeelummaa kee gonfolfina uffatte gooftummaan kee guddaadha dulloomte sirraan darbu barandumaa jiraata dulloomte sirraan darbu kanaafuu gadi jedhaa iddoo jirtan jiraadhaati gooftaadhati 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 mootiidhati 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 mee ofirratti boonsisaa sagalee keessa baasaati gooftaadhati haleluyaa gooftaadhati gooftaadhati mootiidhati mootiidhati mooti sagannuufi sagannuufi mootiidhati mootiidhati gooftaadhati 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 mee gadi jedhaati jirta mati gooftaa koo teessoo ulfinarra guutte surra qajeelummaa kee gonfolfina uffatte jirta mati gooftaa koo teessoo ulfinarra guutte surra qajeelummaa kee gonfolfina uffatte mee warri jirta jettan dubbadhaan wajjin mee jirta mati gooftaa koo teessoo ulfinarra guutte surra qajeelummaa kee gonfolfina uffatte gooftummaan kee guddaadha mootummaan kee dadhabu barandumaa jiraata dulloomte sirraan mee sagannuufi gadi jennee gooftaadhati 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 mee mana keessanitti moosisaa gadi jedhaati gooftaadhati gooftaadhati haleluyaa gooftaadhati gooftaadhati mootiidhati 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 mee gaduma jedhaa ulfeessaa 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 gooftaadhati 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 mootiidhati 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 mee walii wajjin irra deebinee jirta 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 mati gooftaa koo teessoo ulfinarra guutte surra qajeelummaa kee gonfolfina uffatte jirta mati gooftaa koo teessoo ulfinarra guutte surra qajeelummaa kee gonfolfina uffatte gooftummaan kee guddaadha mootummaan kee dadhabu barandumaa jiraata dul mee gaduma jedhaafi gaa ulfina isaatiif na wajjin gooftaadhati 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 mee mana keessanitti moosisaa moosisaa ammayyuu gooftaadhati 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 mootiidhati mootiidhati haleluyaa
ganuma jala jalfasame gooftaadhate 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 mootiidhati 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 mee ganuma jennu jirta mati gooftaa koo teessoo ulfinarra guutte suuraa qajeelummaa kee gonfoo ulfinaa uffatte jira Yesuus jirta mati gooftaa koo teessoo ulfinarra guutte suuraa qajeelummaa kee gonfoo ulfinaa uffatte gooftummaan kee guddaadha mootummaan kee dadhabu keenya mirgaa qilleensa tol kan zeddoo jirutti gooftaadhate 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 mootiidhati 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 akkam ta'u reesifi gaarummaa keenyarratti safaraaf daangaa dhabee abaarsi jabaan suni qabaan mootii fariyooni maqaa keenyarraa jabe iyyi faarsinaan jedha keessa koona tuttuqaa olchaa bara rakkinaa galaata fidee dhufe ilillee fidee dhufe kanaan qabussa kana akkam ta'u reesiif gaarummaa keenyarratti safaraaf daangaa dhabee gadi jiraatime abaarsi jabaa suni qabaan mootii fariyooni maqaa keenyarraa jabe iyyi faarsinaan jedha keessa koona tuttuqaa olchaa bara rakkina ola baadiyaa boosa galaataan fidee dhufe ilillee fidee dhufe faarfannaan fidee dhufe ilillee fidee dhufe faarfannaan fidee dhufe kanaan qabussa kana ilillee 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 akkam ta'u reesiif gaarummaa keenyarratti safaraaf daangaa dhabee abaarsi jabaan suni qabaan mootii fariyooni maqaa keenyarraa jabe iyyi faarsinaan jedha keessa koona tuttuqaa olchaa bara rakkina maaltu jira mana keessan galaataan fidee dhufe ilillee fidee dhufe faarfannaan fidee dhufe faarfannaan fidee dhufe ilillee fidee dhufe kanaan qabussa kana amma farfanneen oli Hallelujah. amma lallamneen oli Wow. Hallelujah. Ameen. Raasa harkeessan gara Waaqayyootti. Tole Waaqayyoon galateeffannaa yeroo gabaabaaf isiniin kadhadha Waaqayyo lafa isin jirtanitti isin qaqqaba sin argaa sin hiika Waaqayyo si arga si beeka lafumatti jirtutti si arga yeroo gabaabaaf hundi keessan fagoo dhiyoo kan jirtan biyya keessa biyya alaa kan jirtan gaaffilee baadhattan lola baadhattan yaaddoo baadhattan kan qabdan Waaqayyo yeroo kana gara gaaffii keessanii waan dhufuuf laphee keessan irratti akka yaadannootti qabadhaa yaadadhaa achumaanis Waaqayyoon galateeffanna lafa keenyaafis Waaqayyoon waamanna Waaqayyoos lafa keenya in ilaala biyya keenya in ilaala harki Waaqayyoo biyya Itoophiyaa irraa hin dhufaa duumessi ulfinaa biyya Itoophiyaa irraa hin dhufaa dallaan jireenyaa biyya kanatti in ijaarama
Gufuun rakkina ta'e biyya kanarraa buqqa'een kaafama. Amma Waaqayyo waan natti murra dhaabadhe isinii nan kadhadha. Hin kadhannaa maqaa Yesuus Kiristoosiin ila amma gara keetti harka ol kaasaa kan jiran kana ilaaluun jaalala kee haa ta'u. Gaaffii baadhatanii gara kee dhufanii yaa Waaqayyo, Waaqayyo nu arga, Waaqayyo nu ilaala, Waaqayyo deebii keenya jedhanii fagoof dhiyoorraa ilaa TV kana jala jilbeenfatanii kadhachaa kan jiran ta'anii ilaalanii duukaa waaqeffataa kan jiran lola dhuunfaa isaanii baattatanii kan jiran dhibee garaagaraa baadhatanii mana yaalaatiif fira kan qaban kunnoo lola garaagaraa kunnoo baattatanii eenyu furmaati keenya kan jedhan si duwwaa eeggachaa kan jiran yeroo kanaa kaasee ulaan waaqaa ulaan eebbaa ulaan furmaata irratti banamee gaaffiin dhaloota kanaa deebi'aa argatu. Deebi'aa argatu kan hidhaman hidhaa isaaniirraa haa hiikaman, kan lolaman lola isaaniirraa haa fayyan, kan dhukkubsatan dhukkuba isaaniirraa haa fayyan, sammuun isaanii kan dhukkubu sammuun isaanii haa fayyu, keessa isaaniitti lola gurguddaa kan qaban haa fayyan, dhibee dhiiga keessaa kan qaban haa fayyan, dhibee baraa kanaan waraanamanii kan jiran lafa jiranii haa ka'an, duddi isaanii lolamaa dhukkubaa kan jiran amma yeroo kana kan fayyan haa ta'an, hidhaa maraatummaan qabamanii hidhamanii kan jiran kan hiikaman haa ta'an, sammuun isaanii yaaduu dubbachuu kan dadhaban kan hiikaman haa ta'an, maqaa Yesuusiin kan hiikaman haa ta'an, maqaa Yesuusiin hiikama, sinii waameera Waaqayyo koo si'a hiikama, maqaa Yesuus Kiristoosiin hiikama, naafa waggaa 40 kan kaasee fiisiise maquma Yesuus Kiristoos, amma maqaa Yesuus Kiristoos naafa utaalchisu sana sirratti waameera, biyya Arabaarra kan jirtan seexanaan hidhamtanii kan jirtan dhalooti afaan kana dhageeffatanii waaqa kana waaqeffachaa jirtan yeroo kanaa kaasee hidhaa kee sinirraa hiikeera, humna diina kee sinirraa dhayeera, maqaa Yesuus Kiristoosin sinirraa haadhaam, biyya kana keessa illee kan lolamaa jirtan ammaa kaasaa fayya, lolli sinirra jiru haa urkufamu, gaaffiin sin qabdan deebi'aa qabaatu, amma yeroo kana hulaan fayyinaa sinirratti haa banamu, ikonomiin kee kan lolamee jiru amma fayyin jedha, hojii dhabdee kan rakkattu hojiitti galin jedha, mana galtee waan gootu dhabdee kan jirtu hidhamtee kan jirtu amma hiikamin jedha, maqaa Yesuusii yaaddoo jala galtanii kan jirtan yaaddoo jala ba'an jedha, jireenyi gufuu kan sinitti ta'e gufuun sin fuuldura buqqa'uun jedha, abiddi amaan boba'aa kan sinitti dhufu sinirra hadhaamun jedha, halkan hirriba dhabdanii abjuun lolamaa kan bultan ammaa kaasaa nagaa harkadha, hirribi kee boqonnaa kan hin qabne ammaa kaasaa nagaa harkadha, hafuura biyya waaqaa sinitti waameera nagaa harkadha, maqaa Yesuus Kiristoosiin fayyina harkadha, seexanni si waamee kan sin doorsisu doorsisa jalaa sin baaseera, amma hidhaa abbaa ormaa sin jalaa sin baaseera, galaanaan kan si doorsisu jalaa si baaseera, hamaan kan si doorsisu jalaa si baaseera, jawween kan si doorsisu jalaa si baaseera, xibaara xingolaan ta'uun qaayinaan kan si doorsisu jalaa si baaseera, hafuurota ammeenyaan kan si lolan jalaa si baaseera, yeroo kana dhibeen nannatti si gale si keessaa kan buqqa'aa ta'u hospitaala ciiftee lolamaa kan jirtu kan fayyite taat, ciniisifachaa kan jirtan kan hiikamtan taa, yaaddaa kan jirtan yaada jalaa baa, dhiphachaa kan jirtan dhiphina jalaa baa, yeroo kana maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin kan baatan taa. Waaqayyo lafa keenya irra hin dhufa, inni bokkaa qajeelummaa baattatee dhufe jalqabe kun atattamaan seera qabeessummaan itti fufe, biyyi keenya lafa rooba nagaa rooba qajeeltoo ta'e, misoomi qonnaatti galamaa jiru, misoomi hojii garaagaraatti galamaa jiru, hammaa kaasee maqaa Yesuus Kiristoosiin kan milkaa'ee ta'u. Roobi qajeeltoon lafa biyya kana irratti gadhiifame, misoomi qajeeltoon biyya kana irratti hageekkeeffamu, awwaanni si hadhaam, raammoo xixiqqoo lafa keessaa qilleensa irra hadhaam, biqilaa keenya irra hadhaam, misooma keenya irra hadhaam, baattatee dhufaa kan jiru hadhaam, yeroo kana misooma kee qabee kan jiru gadi si haadhiisu, amma yeroo eebbaa bara eebbaa sa'aatii fayyinaa isiniif haa ta'u, misooma nagaatti galaa, waldaan kiristaanaallee ammaa kaasaa lafa raftanii kaa, maqaa Yesuusiin hafuurri keenya haara'u, humni keessan haara'u, lafa jirtanitti haareffamaa, waldaan cufame haa banamu, waldaan cufame haa banamu, dhukkubi dhukunoo biyya kana weeraree harka Waaqayyoon haa dhaamu, hundee isaa kunneerra haa kutamu, hundee isaa dhoofneerra haa dhaamu, waldaan iddoo isheetti deebitu, sabni iddoo isaatti deebi'u, sabni misoomatti deebi'u, sabni nagaatti deebi'u, yaadni sabaa maqaa Yesuusiin nagaatti deebi'u, fayyinni iddoo hundumaarratti haa eegamu, misoomni iddoo hundumaarratti haa eegamu, nagaan immoo biyya keenyaaf haa ta'u, eebbi immoo biyya keenyaaf haa ta'u, ulfinni immoo biyya
keenyaaf haa ta'u, gammachuun biyya keenyaaf haa ta'u, tokkummaan biyya keenyaaf haa ta'u, jaalalli biyya keenyaaf haa ta'u, walitti dhufeenyi biyya keenyaaf haa ta'u, lafni kun marfamee axrii keenya haa xaramu, ayyaana keenya haa eegamu. Kana waan gootuuf si haa gala. Siree keenya irratti lolamaa kan bultan irraa kaaftanii lola sinirraa dhaabeera. Yaaddoo garaagaraa jala kan jirtan irraa kaasee jalaa sin buteera. Yeeyyii boodaadhaan lolamaa doorsifamaa kan jirtan ammaa kaasee jalaa sin baaseera. Harki Waaqayyoo waaqarraa dhufee harka sin qabeera. Waaqayyoo harka na qabeera jedhamee lafa jirtanii. Waaqayyoo harka nu qabeera jedhamee lafa jirtanii. Waaqayyoo nu argeera jedhamee lafa jirtanii. Waaqayyoo nu beeka jedhamee lafa jirtanii. Haleluuyaa. Ameen. Gooftaatti guddaa gammanna. Ulfinni Waaqayyoo naga'u. Borde yeroo akkasii deebinee argina eebbaaf ta'a. Humna dhiiga walichaatiin. Ameen.